Waan asliititti hadiisa hin barsiifne. Wallahi asliin na dhoogine. Tiktookii isaatii miti, osoo mana isaa gaadaa keessaa bahee asii qaraasif naan jedhe nama baatu. Haati manaa isaallee innillee ijoollee akkasiitii miti. Kabiraan sumaan waan barana deddeemaa bahe tokko keessatti ibsa takkatti qofa isinii ibsallee. Suni maali? Waa'ee daa'imman tana maqaa balleessaa waan tokko tokko irratti deemamaa ture. Ijoolleen akkuma dur aadaa keenya Oromoo baadiyaa keessatti jaalala qabu, namni warreebbatee wal dhungatee waliin mul'isa. Shari'aa balleessinaa fi miti, haqiiqaa. Diinii balleessinaa miti, diinii illee wallaalaniiti miti, ijoolleen tun hin beekanillee. Allahu akbar. Si haa afamtu abbo, si haa afamu. Rabbi si haa afu. Jazakallahu khairan. Bulee jannataa, magariisa jannataa Rabbi isinii haa afu. Haati Faaxee yeroo dheeraa mijattii saba kanaa qabsaa'aa turte. Ijoollummaa gisee tokko tokko taphachuu dandeetti. Taphachuun sun ammoo ergaa mataa ofii qaba. Kun maraattuu fakkaatee ergaa dabarsa. Kun boo'ee ergaa dabarsa. Kun nama jaalalli qabe fakkaatee ergaa dabarsa. Ani sheeka feemesi, sheeka duriyyeedha na beektanii, ana naa gala kun. Sheeka zabana beeku. Garuu bakka isaan itti qummuun Wayii, bakka sanitti kam laata? Waan isin dhaabe sheeka. Shabuu qaban hin qummuusha. Haati Faatee amma na bira jirti. Haadha Faatee du'aa. Hai hai. Hojii Muhammad ofuuf neetworkii namarra qaba. Sheeka wallaahi. Abshiira, abshiira. Dhageenye, dhageenye. Haati Faatee tana. Hundi keessanuu du'aa illee naa kadhaafillee. Hadha irraa Quraan illee barattillee. Diinii irra gad dhaabattillee. Mucattiin tun mucattii sirni qabdi ammoo. Akkasitti hin se'ina, wallaahi lazim. Ragaa bayaafillee. Namni as jalatti wal geettan, namni 3000 jala dhiyaattaniittan kun hundi keessanuu hin salphatini. Abshir, achuma laala, maali qarmii jaarruma walaala. Maji maal mataa irra kaa'e namichi margoo mataa irra kaa'e namni. Ka isiin fakkaate kiyyaa miti, kanaa miti, ana koofiyaa yoo narra taa'e malee margi narra hin taa'u. Ammoo adda Oromoo leenca as keessa gulubsiiftu barbaadan. Mana asli kana adda leencaan eebbisaa miti. Istuudiyoo aslii nama leencaa, leenca, leenca mucaan kun. Kanaaf leenca barbaada isinirraa. Leencuma abbaa fideen leencaa kama dandeettan hin koottaa. Namni fiduu barbaadu sii laakka'u lakkoofsa. Waan jedhu tuu jedhu. Karaarra jiranii. Kun bakka ababaan tun naa taate. Jazakumullahu khairan. Haadha Faate jechuun mucayyoo tana tun waan ofiiti, maqaan isii asirratti haadha Faateedhaan beektan. Mucayyoon tun mucayyoo Islaamaati. Intala abbaa, haati abbaan Islaamaati. Mucayyoo ammallee dhiyoo tanallee namni akiraa irraa deemellee nama yoo maraa yeroo hedduu, yeroo hedduu, yeroo hedduu fatanaa hedduu dabarsiteettu. Tasa miidiyaa kana gubbatti asli amma yeroo dheeraa as keessatti yoo inni afaan badaa dubbatu jinni yoo fakkaataami. Wallahi yoo lafatti argitan nama ol jedhee nama laalle. Karabatii uffadhu jennaan wallahi saalfadha naan jedhee amma. Nama naasisu. Nama fayyaalessa akkanaati. Nama ammallee namni keenya ka Oromoo magaalaa tana keessa qabu keessa. Nama qabnu keessaa nam tokko. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Nama hawaasa kana karaa kamiin waliin jiraatu. Ijoolleen tun tana fakkaatti. Hagan irraa beekurraa. Haadha Faatee illee adda irraa kunoo mucayyoo tiyyaa, isin martinuu du'aa illee naa kadhaafillee, yoo ka itti komattaniittanillee hoifii illee godhaafillee, sanis isiin badiidhaaf hin hojjanne jaran yoo isinii dhaame. Biyya keenya keessatti yeroo tokko anaa fi sheekolee nama afurii taanee biyya Silxee dhanne daawaa. Daawaa dhannee makiinaa irraa harcaane. Yoo makiinaa irraa harcaane, Jamaaladdiin nam tokko jira, Shaashamannee jira, namni sun waliin jirra. Yoo akkana namnineetiin jenne, aadaa biyya sanii irraa haawwanni gadi ba'anii afaan keessa nama dhungatan. Ani waan beekuuf duuba dhaabbadhe. Yoo duuba dhaabbadhe, sheekolee afaan itti hammaran. Sheekanaa jee namicha tarfarra gara galaniiti. Ijoolleen tun haguma walitti dhiyaattu akkas taate, akki sun ammoo shari'aan kennaa hin kennu, dhugaadha. Balleessaa guddaa ammoo waraabanii gadhiisuun, ijoollee waraabdee gadhiiftetu waa balleessa. Namni ammaa tana wama fedhe haa ta'u waraabee peejaan guddifachuudhaaf badii dalaga. Silaa ijoolleen mandunuu dogongorte sattaruutu nurra jira. Man satara musliman jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waan kanarraa dubbanne hadha dubbadhe. Takkaa miidiyaa irratti deebiillee itti kennellee hin beeku. Warra arrabseenillee lolle, jaraanillee lolle, jedhiseetuma laale. Asliin Mubaarakii waame gaaf tokko. Asliin ka hollate na biraan bahe. Mubaarak hadha nu abaarrachuuf taamu maal jechuuf tayyaa na bira dhufan. Ana ammoo waan biraatiin isaan eege. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Daawaa itti godhe, garuu gorsa guddaa itti godhe. Maal jennaan, kudura jannataa Rabbi isinitti haa uwwisu, uduu qabaadhe kanaa ol isinii kennaan, darasaa lafa qoteellee nagadeellee hin beeku, Quraana karaa isaa, hadiisa karaa isaa isin tunarra qaba, ammoo tun jaalala tiyyaa, waan tana uffadhaa jee. Hirrifatan lachuu, wallaahi booyuuf ta'an. Maali jennaan, nu bar nuun loltaaf si eegaarraa naan jedhan. Nu cadhiftee nuun loltaaf. Si egaa maal jedhe lolaanan? Akkam jedhe lolaan? Yoom lolaan deeme daawwaan? Gorsaan deema malee. Kana fakkaata. Hadha stuudiyoo isaanii eebbisuuf dhufne. Stuudiyoo tana sababa taatee waa kana waliin qopheessite obboleettii isaa. Mucayyoon tun kaanii kaan akkana taatee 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 walii jettan maasii asanirraallee ta'uu isin jara Rabbi ofiitiin ta'ubatti nu hobadii kaan ammoo laaqanneeti ofitti akkam fudhanne isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan. Badaa keenya yoo badaallee jiraate ofi qabne sirreessuun nurra jira. Ijoollee tana ammoo qabachuu. Ijoolleen tun ijoollee humna saba keenyaati. Wallahi humna saba keenyaati, humna amantaa keenyaati. Jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Jara Rabbi barakaa isin haa godhu. Rabbi barakaa isin haa godhu. Waan isin yaaddan Rabbi isinii haa godhu. Imaanaan Rabbi isin haa yaadatu. Rabbi imaanaan isin haa yaadatu. Bismillah, istuudiyoon tabarakaa haa taatu. Rabbi tabarakaa nuu haa godhu. Yaa Rabbi, tabarakaa nuu godhu. Istuudiyoo barakaa Rabbi haa godhu. Hajaa teessan mara Rabbi walitti isinii haa qabu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Yaa Rabbi, nuu dhaga'i. Rabbi nuu haa dhaga'u. Rabbi nuu haa dhaga'u. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee jara kana waa mummurachuuf ta'a. Waa mummuratanii waa mummuran kana beeku hin nyaadha malee. Kunoo isin martuu amantii tanaa du'aa hin haa godhame. Seenaa achi ilaali. Seenaa irraan ilmi haa dhufu jedhaani. Seenaa. Ilmaan daftee haa dhuftu jedhaani. Ijoolleen biyya kanaa hin sodaatti. Ijoollee dhiira ijoollee argachuu hin sodaatinaa jedhaa du'aa godhaa fi harka Rabbii jira qallamni. Barakallahu fiikum. Qaallichi adda gammadee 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 ofii bara itti dhiyaachuu dadhaban. Maal abboo? Qoy as kottu mee. Ani akka gabaabaa deemu margee bakkeetti wal argitanii jiran. Waan taa'eeru fakkaadhu. Bari yoo raasan dhalaa dheeraa naan jaa uummanni fi immoo. Anaanu gabaabdu jedhanii bara daasi. Maasha Allah. Kana fakkaata kun asliin. Isin martuu barakaa godha, du'aa kadhaaf isinin jedha. Mee jarri haddaa qabanaa fitanii insha Allah. Yoo ajaa fitaniin booda walitti dachaana. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma ashamaa jirra jirtu isinin jedha. Baga jiraattanii. Kanatti aansuudhaani Rabbiin abbaa ofii fedhu bakka tana gayaa. Dhugaa dubbachuudhaa fi ani Sheekh Riyaadin nama baay'ee arguudhaa fi hawwii qabu keessaa ustaazota keessaa isaa fi isaanii fi Raayyaa Abbaa Mancaati. Inshallah Raayyaallee akka argu abdii qaba. Kan achirraa hafe ammoo jechuudha, akkuma isaan dubbataniitiin darban haadha irra deeban malee dubbii irra hin deebanii. Dogongora asiin dura tare badas ta'e mishas ta'e dhiifama akkanaa gootan abdii qaba. Soomatu dhiyaatee haati Faaxee muslimnaa fudhatteen jedhin akka asiin dura Abu Mu'aaziin biratti onna jennaani Abu Mu'aaz jettanii waa baay'ee dubbataa turtan. Garuu yoo dubbattanis rakkoon qabu. Waan teessan ta'eef na komattanii, osoo saba biraa ta'ee, diina biraa ta'ee nan komattanii. Waan keessan ta'eefi asumaan dhiifama isiniin jechuu barbaadaa. Jibba nama kamiitu hin qabu. Kadda achi aanu ammoo Rabbiin darajaa tana naa kennee haadha doktoraa fi abbaa doktoraa bira jira. Kan maal maal dubbadhaa? በጣም ደስ jedheera. Keekii qophaa'eera. Kun mabruuk Dr. Asri jedhaa jirti seenan xiyyaa. Kun ammoo keekii mul'ata isaa. Isin mul'ata, maal mul'ata? Akkana mul'ata qoy. Doktoraa fi intala doktoraati jechuudha walumaa galatti. Seenaa fi intala isaa. Seenaa fi Ateessa murtaduu. Ateessa. Doktora muraha. Doktora guddaa. Amma tana Asii waliin murra. Ka ittaanu ammoo taraan keessan. Jaalatamtoota Doktor Asli Meechi Baay'eessa Khalifa. Biiroo doktora eebbisuudhaaf asitti argamne. Doktora illee haa torban meeqa isin jalaa dhabame qabnee har'aan tana isiniif istiidiyoo ajaa'ibaa ta'e inni ittiin tajaajila babbareedaa isinii kan eebbisiisuudhaaf asitti argamnee jirra. Kunoo doktorri keessan kana fakkaata, istiidiyoon kana fakkaatti, doktora suufaan ajaa'iba goonee finnee kana fakkaata. Hundaafuu baga gammaddan, warri gammaddanis isinii jechuu barbaanna. Galatumaa isinii jenna. Hojjaa siin achi fagaatu. Warri namoonni Hamzaan istiidiyoo fakkaata jettan, Hamzaan kana, istiidiyoon kana jechuudha. Laafa istiidiyoo hojjetee iyyuu Hamzaadha. Hojja. Isa istiidiyoo fakkaata. Istiidiyoo kana ka oomisha isaayyuu jechuudha. Ayyi abshira abshira. Dhaabbata afaan. Yaasin suuraa kaasise. Kota kota. Haadha Faaxee yaada keessummaa suura kaa jira. Amma suuraa keekii doktor. Kanatti gaafa yaadni keessan congratulation, congratulation, maashaallah, galatooma. Hin jaalattan, dhugamaan jaalattan doktora keessanii namni. Aslii kana fakkaata. Baay'ee guddaadhaan istiidiyoon kun oomishame. Doktorri amma booda istiidiyoo kana keessa taa'anii jechuudha saba kana tajaajiluun kan duraanii caalaa saba kanaa sagalee ta'uun, akkuma duraanii doktorri duraanis hojiin isaanii saba kanaa sagalee ta'uu, kan miidhame gargaaru, kan rakkate rakkataa bira dhaabbachuudhaan beekamanii, akkasiin beekamanii namoota akka Arafaatee siin. Singilii maal irraa ajjeeftamu kun? Singilii maal inni? Maal jechuudha singilii jechuun? Kophee kee maal godhe seenaa? Singilii jechuun. Seenaallee heloo itti kunuun. Kottaare duwwaa dhaabbaddaa fa'a. Kottu yaa. Keekii mura. Keekii. Qoy kaa Kottaa. En. Maali dubbu? Kota. Shatiitiin dhuma. La خلاص خلاص. La kaamera. Kaameraan sirrii jiru. Gaas. Qoy. Eenyu? Yalla. Amma keekiin murama inni nyaattan dhuftanii. Seenaa kot. Seenii. Albee. Seenaa. Namaa goota. Seenaa. Seenaa. Seenaa keessa kan arti kot. Na waa nyaata kun as. Komaame. Kottu keekii murtaa baabaa jiru. Kottu keekii mura inni baba waliin kottu. Chipsii dhiisira. Hin beelofte? La keekii mura. Namni waa nyaatee bara. Keekii mura. Maal dhaabattee murtaa? Qoy kun obsi wajjin. Warri qabsiisan hin jiru. Jira jira jira. Jira kot. Abdiisaa gaa. Tarii fidaa. Waajjira guddaa biyya Chaayinaa irraa dhufee asitti dhaabbate kana. Ijoolleen qabsiisan. Tarii fidaa Abdallaa. Eeyyuu. Abdi laayitarii as kenna. Ifaara. Ifaara biittamaa. Naguma itti bahu. Bakka bakka bakka. Seenaa mul'ata. Harkarra. Eessa? Seenaan mul'atu bar. Bakka enga. Kafaa doktor. Enga. Mee. Kamu jiru. Daawwattoota. Guyyaa dhalootaa seene. Yes. ሰዎች Qoy gana. amma keessummoonni keekii nyaatan, marqaa nyaatan. Dhala waa nyaata. Kaameraa jira lolli. Hin doorsini qoy. Sagantaan ganaadha bara. Maaliif Daa'ima lama kaa'e kamaa daa'imatti rarraa. Kennaa jira doktor. Kennaa qabnaa jira. Keessummoonni. Doktorri waan kennaa jiru hin seene isaan nama jaalatanii. Bakka kee daawwate. Kennaa jira jira. Kennaa jira.